shamaa qomoo waan kooyaa ujoollee jimma sabni isin jaalata isin yaama amma amma jirra jirtuu jedhaa saba keessaniin wal yaama ifatti baanee walitti dhufnee ni kabajina ayyaana. Yeroo dheeraa adda fagaannee turree adda kunoo nyaata aadaa godina jimmaa qabadhee isin dhiyaadhee jira. Cuupha jedhama. Na hordofaati ilaala. Cuuphaan buddeena o'aa irraa hojjetama. Buddeenni o'aan galgala bukeeffamee ganama buufama. Buddeena qabbanaa hin hojjetamu. Kun ammaa tana kaafnirraan beekama. Shunkurtii baalaa, deebboo, qaaraa, shunkurtii diimaa, soqidda, zinjibiila, qullubbii, dhadhaa. Nyaanni kun maqaa isaa cuupha jedhama. Nyaata yeroo keessummaa dhufu, yeroo durba kennan, intala kadhatuuf dhufan, yeroo cidhaa, yeroo ramadaanaa qophaa'u. Nyaanni kun akkamitti akka hojjetamu kan waliin arginu ta'a. Amma garuma hojii deemna. Biyyatti dhagaa irratti daakama. Akkuma beektan kunniin hundinuu dhagaa harkaatiitu jira kan ittiin dhiqanii qulqulleessanii daakanii. Nu biratti ammoo maashiniin daakama. Garuu garaagarummaan isaa maashinimaa jechuun malee waluma fakkaata. Kanaaf gara hojii deemna. Na hordofaa. Na faana turaa galatuuma. Cuuphaan keenya amma qophaa'ee jira. Gara meeshicha itti qopheessinutti gara galchinee kaaneeti soqidda keenya laalla. Dhadhaa keenya itti buufnee walii sirriitti akka waliin gahamu goona. Achiin booda buddeena irratti dimamaa adeemsa jiru sirriitti hordofaatii ilaalaa. Hin jaalattanii nyaatni kun fedhii nyaataallee namaa dabalaa. Nyaata aadaa godina jimmaati. Hin jaalattanii yoo jaalattan foolloo, sabiskiraayib, sheerii godhaa. Isin jalaa bannee turree dhiifama isin gaafataa. Amma yoo rabbi nu gargaara itti fufiinsaan hojjannaa. Waan nu wajjin turtaniif baay'ee galatooma. Isin jaalannaa jechaa haga dhuma viidiyoo kanaa hordofaatii ilaalaa. Hojjattanii mana mana keessanitti nyaachuu dandeettanii nu asumaan nagaatti isiniin jechuu barbaannaa. Baay'ee isin kabajinaa. Isin jaalannaa. Torbaan gaarii haga torbaanii.